haadha koo kan kee dubbachuurraa utuun dhiisee wayyaa afaan koo cufadhe gaarummaati qabdu isa durii caalaa buleensi hubadhe ani dhiiga keetii dhiiga kee uumamaa si keessaa foxxoqeen nama ta'ee deema uumaa gadameessaa miciree jalqabde eessarraa eegaleen eessatti lakkaa sati naaf cabde gaara meeqa buutee kattaa meeqas lixxee humna kee ijoollummaa guddisa koo fixxee dugda kee cinaacha kaasuuttis na baattee yommuu kan koo jiistu ofii gogduu nyaattee nama na gochuudhaaf simboon kee salphatee fuulli kee shuntuuree gogaan kee saphatee foon maddii kee dhumee dhooqee bishaan baatee hojii mana keessaatiin bifti kee manca'ee ramaciinsi gubee daaraan sitti tarca'ee takka gara diidaatti takka gara diinqaatti yaara galfii dhabdee dhukkubaan nyaatamtee eeltees boquu cabdee ho'a gaarummaa keetuu laphee koo na baqsaa armee koo deessee koo haadha galaa dhoksaa nama keessaasii aanteen koo hangafaa hojiif dubbii kee durayyuu yaada keettan kuufaa ganamaan dammaqxee hurgaa haadhummaa kee foolii isaanatti tultaa dhala koo naan jettee sagalee jaalalaan onnee koo bulbultaa ajaa'us machaa'us si'ii nyaara guuru argeen beeku takkaa haala kam keessattuu dhimma koof owwaachuuf hin dhibamtu bakka galmeen seenaa beekaa cabdee dhiiga tuftee natti baafte gatii kan waaqayyoon gadii kan nama hundaan olii wabii koo dha'ati ofoodee namoodee gaafan qofaa saasu sinnatti dhiyaata wanti nyaatan dhimnaan yoon dhagabuu bules naaf faarri kee irbaata na bareechuuf jettee kan dur taateen beekne taatee takkaraatu sammuu koon nattuursaa kan kee yoon callises obsanaaf hin laatu sirrattan lafa argee eenyummaa koo arraabsi dhaabe utubaa ofii cafaqamtee anaan guddisuun kee naquu kana dhibaa karra eedduun darbee harka keerraa dhugee harka keerraa nyaadhee jaalalli keen dhumu ana mala dhabee meeqas yoon fakkaadhe ulfaattuu aayyoo koo bagansi qabaadhe naaf gameeran jettu baattuu waan hundumaa gorsituu dandeessuu ogeettii uumamaa jecha faanii qoftoo eenyummaa keen ibsu amma ni maal jedhee garaa keessa ciibsu na jalaan dhokatu nama na gochuudhaaf daqqi keenaaf namme baran qabu hundumaatti sin jaalladha arme otuun taane ta'e immoo humni koo gabaabaa silaa du'aaf si gidduutti daangaan cabneen dhaaba. Dhoqqee kana maa kanatti dhoqqee kana mana baata deessin nama umriin as ga'e. Liqaan abbaa qabdu. Liqaan abbaa isin irra jira? Anaa kuufu ummati. Waan saniifi. Ishi naa wakka. Buufee deddeemu jedhu. Ishi. Achii bahe jedhu. Hoole. Naa wakka. Amballeen beeku sila masgida kana itti salaatee naa dubbadhaa jedha. Ishi Allahu akbar. Amballeen beeku. Ishi. Akkas deema. Ishi. Waa dhageetti. Allahu akbar. Amma eessarraa dhuftan? Amma hedduma harbaa sana bule. Ishi gandi dayyu. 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 Dayyu haraafu. Maalin dhuftan motoraan dhuftan makiinaan dhuftan? Miiluma kiyya kana. Anaa kuufu ummati badiyaan. Miiluma kiyya kana. Allahu akbar. Lafaa kana fagaattu? Akkasitti. Ishi. Amma deemsi kiyya kana. Waa dhageettee sila masgida kana sila naman nu dubbattan har'as. Marhaba inshallah maal akkamiin dubbanne isiniif ala jirra. Nama akka keessanii kana tooyotoo dhufnee jirra nuti. Dhuga. Uummata akka rakkoon tokko hin jiru. Masgida amma salaata hin dhooggan je'a nama. Hin dhoowwan. Sababa dhukkuba amma dhufe je'an kanaafi. Masgida salaatuun hin hafe. Amma hawaasa masgidaa olii jira gartee ka rabbi malee nama isaan quba hin qabne. Qilleensa gubbaa. Kun Ameerikaa jira. Kun gartee ammootu biyya faranjii ta'a kun biyya arabaa ta'a. Wal gurmeessitee haawwota akkanaa kuftuu tana gartee eessaan argannaa jedhanii yaadan.